والجيد لي كرة القفا من مريبا كبوتا أمتان جيفا ماولين قباسة إيسون غافلي في يادة مسين سوطة من مريد شاراكاني في دي بي في إبسي بلان إتكين نميرا مدي في كوم سيراكو بلچين سغاري في هجماتة بدا كراسة ساب دماني تأمو في ملامل تماتو ومسين سوني من مريد شاراكاون عمس أكامو تماتي كالتي تيجيفن نو أرغتشو كان كبواكتي مسين سوني من مريبا كبوتا أمتا غافتانيرو براي اقتصادي سياسي نا سنن بناي شجر بمهون. ملامل توم مرة كوهوا سوما دينا ديفي سياسة ويسار رانكن كي بياف نجني في قديني اتفوفين سا اك هنجران نفدن كرات اجرا. موتوم مان ان ربكو كنا نيفور جدامي موتوم مان ملامل توم ما فروف وجت شجراتوس كورينون ديفامي تركام في برسيسا اك فور اتاموف هجلين هو النوع بيسو مال تجرا. هركي كورينون ديفامانيس ملامل توم مرة ولا بتو همم جمع جمع ميرا. Kayo tokkon afurta ani kan ojjetan biyyattin akka hin misoomneef ofii isaanii qofa korojoo isaanii qofa kan guuttatan akka jiran ifaadha. Hattoonni kunneen ammoo biiroolee mootummaa keessa ta'anii aangoo isaanii fayyadamuudhaan abbootii qabeenyaarraa malaammaltummaadhaan fudhatanii waadafanii xumuruufiitu mul'ata. Jarreen afranii kunneen haqa jiru balleessaa jiru. Kanaafuu mootummaan hattoota kana balleessuuf hojii jalqabe cimsee itti hafufu. Muummeen ministeraa Dr. Abiy Ahmed gaaffilee gabaasa raawwii mootummaa baatii wanjaan darban irratti miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa kaasanii fi deebii fi ibsa kennaniini hojiileen malaammaltummaa itti suuratti hojiin eegalame cimee akka itti fufudha kan dubbatan. Abzaanyaawu yemusannaa komitee kataqaqaama bohaaraa yaalloo yemiidiyaa cuhatannaa wuggiyaa lamin bamusannaa lai wuggiyaa jammaraachuu na. Malaammaltummaa itti suudhaaf erga koree hundeessine iyyi gama miidiyaan jiruu fi kallattii garaagaraan dhagahamu maaliif malaammaltummaa irratti xiyyeeffataniidha. Kana manni marichi sirriitti bareechee hubachuu qaba. Keessaaf alaan gurmaa'uun ajandaa kana irratti maaliif xiyyeeffachuun iyyaa jiru. Fakkeenyaaf osoo bishaan ta'uu beekanii kuni dhagaadhaa jedhanii amansiisuuf yaalu. Kun kan ta'aa jiru sakattoo eegalle akka dhaabnuufi. Malaammaltummaa wanta jedhamu hin kaasinaadha. Akkuma jedhame adeemsi kun cimeetti fufuu qaba. Malaammaltummaa irratti kanneen hirmaatan qabamaa jiru. Dhimmichi salphaa ta'uu baatus. Gochi malaammaltummaa gocha badaadha. Dhabamsiifamuu qabas. Misooma itti fufsiisuuf yaa ta'u malee adeemsi kun akka salphaatti kan laalamu miti. በቀላሉ መንፈታው ጉዳይ እንዳልሆነ ከግምት ቢገባ ጥሩ ነው። ረኮሌ ቡልቺን ሰጋሪ ፊ ሰበበታ አድረን ከሳ ዳንዲን ጉዲናሌ ገረገራ ከሰጅሩ ኤገለሜ ጥሙረሙ ዳቦ ፊ ከነን እኔ ገለምኔ መተብራሲ ረድዴቢን ኮሚ በላታ አድራቹ ዳምሴ ሶኒ መነመሪ በከቦ ተኡመታ ከን እሰን የፈታው የሆነ የመስራት ልማት ፕሮጀክት ተደራሽነት ችግር እንድቀረፍ የትገት ከራ ሀቀ ቀበሰተን ከን ተጃጅለት የታላ ተማንጅሩ ሞቱማን ከነፉሩፍ ቆኖ ታይሱን ከለቴ ፉርማታ ካርገቱ ጋፊውመታ ኢሳውላነዳ kananis akka fakkeenyatti kan ka'u woggaa hedduu kan gaafatamaa ture deebiin arganne gudinaa fi gudina kan wal qunnamsiisu daandiin buunno badallee fi wallagga gidduu cooraa deegga fi makkoo gaaffii aanalee fi uummataati. Gaaffiiwwan kunneen yeroo dheeraa kan turanii fi haala amma jiruun woggaa woggaan ganni gaafa dhufu dhiibbaa uuma kan jiruu fi rakkoo hawaas dinagdee irratti dhiibbaa qaqqabsiisaa jiru. Rakkoo kana furuufis maaltu yaadamee jira? Oromiyaa bamisraa Harargee Qarsaa Oradaa. Naannoo Oromiyaa aanaa Qarsaa godina Harargee Bahaa keessatti oomishni dinnichaa. Oomishni shunkurtaa fi bal'inaan oomishni jimaa bakka itti argamudha. Kun immoo Dirre Dawaa, Jijjigaa, Hararii fi Jibuutiitti geejjibsiifama. Konkolaataan 300 ol guyyaatti deddeebi'an daandiin ejersaa hurufaa daandiin gahatee jiraachuu dhabuu irraan qonnaan bulaan rakkoo hawaas dinagdeef saaxilamaa jirraa jedhan. የመንገድ ፕሮጀክት ተቋራጮች በፍጥነት እንዳይሰሩ qonnaan bultoonni lafa isaanii sababa ijaarsa daandii asfaaltiif jedhamee kaafamuu fi magaalaa keessattis manni isaanii ka'uun beenyaa osoo hin kaffalaminii fi ka'uu isaaniitiin rakkoon bulchiinsa gaarii sababa guddaa ta'aa jira. Harkifachuu piroojektootaa fi sababa guddaa ta'aa jira. Beenyaan yeroon kaffalamuu dhabuun daandii asfaaltii eegalame akka addaan citu ta'aa jira. Hooggantoota olaanoo fi warreen beenyaa hin argatiin uummata gidduutti wal dhabdee fidaa jira. Beenyaa gahaan osoo hin ramadamiin piroojektiin daandii asfaaltii eegaluun akkamiin ilaalame? Yeroo qabame keessatti xumursiifamuuf kun akkamiin ilaalama laata? Dhimma bu'uuraalee misoomaa ilaalchisuun daandiin godinaalee adda addaa keessatti eegalamuu muummeen ministeraa Dr. Abiy Ahmed kaasuun warreen eegalaman waggoottan shanan dhufan keessatti gaafa xumuraman gaaffiiwwan kaanii fi deebii ta'u jedhan. የተከበረው ምክር ቤት ባለፈው ስመጣ 22000 ኪሎ ሜትር ገደማ አስፋልት ኮንክሪት እየገነባን ነው ብያቸው ነበር።
Miseensota bakka boota ummataa yeroo darbe yeroon isin bira dhufee dubbadhe kiloomeetira 22 ol daandii konkiriit aspaaltii ijaaraa jirraa isiniin jedheen ture. Daataan har'a harkaa qabnu ammoo kana caala. Lakkoofsa isaa isinitti hin himu sinuu ni beeku. Pirojektoota harka keenya keessa jiran xumursiisuudhaaf birrii tiriliyoona tokkotu ni barbaachisa. Biyya keenya keessatti pirojektoonni wal fakkaatoo 320 jiru. Daandiin eegalame ijaarsi daandii eegalame kun wayiti xumuramu hanga ammaatti biyyattii keessatti kan hojjetame ni caala. Isinuu ni hubatu. Dhimma daandii waliin wal qabatee godinaalee adda addaa yoo deemtan daandiin hojjetamuu fi hin eegalamiin jiru hedduudha. Garuu dhimma beenyaa baajataa fi kanneen biroon irrattis irratti mari'achaa deemuun barbaachisaadha. Aandi gabatee yaal xagganamu mangistaalle 20,000 mangistaalle 2 bagaaraa kulii baqasaalle.